Qaamarraa fakkeenyaaf yoo dhiqatan barni baati. Akkasuma hiyyummaanis yoo tattaafatan ni darbi. Ija haadha teenya hawaan Aadam laaluu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya hordoftoota, akkam jirtu? Nagaa fayyaa keessanii jajjabaattu? Alhamdulillah, na birallee nagaa isiniin jecha. Egaa asitti kan qopheesse sugoo feetan lukkuu wajjin, feetan immootu foonii wajjin hojjechuu dandeessan jechuudha, akka ajaja isin ajajameeni jechuudha. Asitti immootu kun aannan illee yoo feetan ni hojjettanii, yoo feetan kireemii jira, kireemillee ni hojjetan jechuudha. Kun immoo asitti makaroonii paastaa kireemii kana itti qicadhe jechuudha. Akkatti itti qicadhe waliin dhaa jechuudha. Egaa gimmaasha isaa asirraa fudhadheet, gimmaasha isaa asirratti amma akkasiin agartan kanatti afee jira jechuudha. Jala isaa kana afee jira. Inni maqaan isaa nuti paastaa jennaani, makaroonii mashamilee jedhama. Mashamil amma arabni mashamila hojjedhu yoo isin jedhan, kunoo bifuma kanaan hojjettu jechuudha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa, bifa waa takkallee waan nama hin dhibneen hojjechuu dandeettu jechuudha. Egaa hangam xaaxaa qabaa, hangam hojii baay'ee qabaa jechuun, wantuma kana gara garatti hojjettu malee distii sadii irratti hojjetame. Wantuma kana gara waa afuritti hojjetame jechuudha. Wantuma kana waa gara garatti hojjeta malee suugoo kophaa hojjettaa, kireema adii kophaa hojjettaa. Garuu nama hin beeknetti nu ulfaata, nama beekutti nama salphamatti hojjedhe jechuudha. Amma erga kana afadhee ka'ee, wanta hafee kanaan asirra guuradha jechuudha. Akkatti asirra guura jechuudha. Waxii kiyya kana akkana asirratti guure. Waxiin kun bakka akka nuti waxii Itoophiyaatti, biddeena Itoophiyaatiin nyaannu sanitti kan toledha jechuudha. Sirriitti. Bakka isaan bifa kana beekan jechuudha. Kanaaf bifa kanaan beekanii paastaa nuti illee akka biraatti beekna. Kanuma nyaanni biyya Arabaatti hojjetamuu fi nyaanni biyya keessatti hojjetamu garaagarummaan isaa kanneenumaa isinii jechuu barbaada. Tokkoma garuu wanni nyaatamu waanuma tokko. Ammaan harka tokko itti guurataa jira jechuudha. Tokkicha osoo as keessatti hin hambifne itti xumuradha jechuudha. Kun as gubbaratti guuree jira, sugu kan akkana irraa hafa jechuudha. Asirra akkattiin hafaa, bakki isaa tokko osoo hin mul'annettiin hafa jechuudha. Bakka tokko osoo hin mul'anne. Egaa warri chaanalii kanaaf haaraa taatanii subscribe, like, share godhaa isin jedha. Wanta hojjedhu guyyaa guyyaadhaan isiniif ibsuuf qophaa'een jira jechuudha. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa, bakka jirtan maratti nageenyi isin bira naaf haa jiraatu isin jecha. Jalqabarra warri hanga ammaa na jajjabeessaa turtanii galatooma guddaa naaf galatooma isin jedha. Hunu bakka makaroonaan kun tokko akka mul'annetti irra afnee jirra jechuudha. Irra afnee jirra already. Already irra afnee jirra, gartanii jirtu, hun akkatti irra afnee jechuudha. Amma maaltu na hafaa? Amma kuni jubun mozzarella jedhama. Miidhagsa isatu miidhagsa jechuudha. Kanaaf mee xiqqoo isii fudhadhee kan irra firfirsaa, asirra hunu irra kana firfirsa jechuudha. Egaa kaameeraa kiyya harka tokkoon qabadheetiin, kaameeraa maanilleen anumaa ofii kiyya kaameeraa harka tokkoon qabadheetiin hojjechaa jira jechuudha. Amma maaltu na hafee? Ammallee makaroonii kanaas gubbarratti guura jechuudha. Makaroonii kana hojjedheen jira kanaan durallee, akkaataa itti xabbasuu, jalqabarraa akkaataa itti shunkurtii isaa itti akaa'uu isiniif argisiisee jira jechuudha. Amma tartiibumatti tarree galcheetiin gizee gizee bas wanti viidiyoo hojjechuu nama dhorgu, yoo namni haamilee namaan kennine, yoo namni mooraalii namaan kennine, wanta beektu kamuyyuu wallaalte jechuudha. Kalas garuu wanta hundattuu osoo namni haamilee siif kennuuf yookaan si kakaasuuf hin deemin, odoo ofii keetii kakaatee hojjettee irra gaariidha jedhee waan filadhuuf, yoomillee hojii xiqqaas haa ta'u guddaas haa ta'u hin tuffadhu, nan hojjedha. Maaliif? Guyyaa gaafa hanga feete hojjettee hojjettee gaafa itti firii godhuu rabbitu beeka. Akkasuma qotee bulaa yookiin ilmi namaa kamiyyuu kan ilma namaa abdatu miti, rabbiin abdata jechuudha. Waan dalagutti firii akkasiif ta'uuf amma hunu paastaas gubbarraa fee jira. Akkuma argaa jirtan paastaa kanarraa hafee jira jechuudha. Irraa hafee fixee xumuree jira. Bakka takkallee akka hin mul'annetti, bakki takkittiin akka sugoo diimaan sun hin mul'annetti gubbaa isaa kana paastaadhaan cufe jechuudha. Akkam ta'a? Jalli isaa adii, gubbaan isaa adii, garaachi isaa diimaa ta'a jechuudha, sugoo diimaa. Egaa namni furnoo qabu biyya keenya keessatti illee hojjetachuu ni danda'a. Kun amma furnootu isa barbaachisa. Amma maaltu nu hafaasama? Kallattii kanaan hunu kan akkasii qopheeffanne kun kireema abbaan barbaaddan an akka itti hojjetan illee kanaan dura illee isin argisiisee jira. Mee ani kanaan dura illee isin agarsiisee jira. Ani kanaan dura illee isin agarsiisee jira. Kan amma akkatti asirratti gan naqadha jechuudha. Amma harka tokkichaan hojjetaa jiru waan ta'eef muluma isaa fideetiin akkatti irra firfirsaa, isin akka isinitti toletti hojjechuu mirga qabdanii jechuudha. Already kun irratti naqee fixee xumureen jira. Ammallee kanumaan itti guure jechuudha gubbarratti. Kuni biqaatii isaa tolcha. Gubbarratti kan diimessu, kan immoo irratti baqa jechuudha. Amma jubunni kunillee aannanumaa fi jubunni waan irraan hojjetame, dhadharraa hojjetame waan ta'eef, maashina tokko hojjete aannanuma looniitirraa. Subhaanallah, aannan loonii nuti aynaa tokko lamaaf qofaatti beekna. Sadi, aynaa sadiitti ni beekna. Hariira, dhadhaa, itittuu, aannan kanatti beekna jechuudha. Garuu biyya arabaa kana keessatti bakkeen inni itti hojjetamne hin jiru isiniin jechuun isinii ibsuun barbaada. Wanni inni irratti hin hojjetamne hin jiru isin jechuu fedha. Amma irratti erga kana naqee ka'ee furnoo kiyya nan banaa, daqiiqaa 40f furnoo keessa ta'a jechuudha daabboo. Amma kunoo daangaa daangaa isaa akkattiin bareechifadha. Akkattirra sooftiidhaan qaragee qulqulleessa jechuudha. Sooftiidhaan konqoshashee kana akkatti qulqulleesseetiin amma eessa deemna? Amma karaa furnoo deemna jechuudha. Kan akkanatti fuunee amma waa takka akkuma waan daabbootti murama, deebi'ee akka waan daabbootti murama jechuudha. Egaa namni makaroonaa bashameliin bifa kamiin hojjetamaa jettanii rakkattan, bifuma kanaan nama bakka furnoon kennas tana akkasii daabboo furnoon kennallee tana. Kunoo kan shiboo wayii jala kaayiti. Shiboo wayii jala kaayiti. Isa fuudheetiin akkatti keessa kaa'udha jechuudha. Egaa xumuramee jira. Laal, gubbaan adii, jallis adii, garaachi diimaa. Egaa nyaata kana nyaata baay'ee arabni filattoodha jechuudha. Jedhanii sirriitti hin jaallatu. Kanuu mooyaa kenna itti qabsiifnee sirriitti already kana jechuudha. Kunoo kana jechuudha. Kana jechuudha. Osoo kun jiraatu baatee, kun amma Itoophiyaa nama tokko Itoophiyaa biratti hin argamu malee, bitatanii Itoophiyaatti illee hojjetatuu ni danda'a. Wanni hundinuu ni jirti Itoophiyaa jechuudha. Egaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa, like, subscribe, share godha seenaa. Egaa daawwattoota kiyyaa, kunoo amma akkatti murra jechuudha. Ni murra. Ni murama akkatti ijoolleedhaaf akka isin reefu argitan san irraa sirraa'ee jira jechuudha. Amma kana akkuma nama keekii muru yookiin makaroonaa mashameliin isa kanaa isin jechuu barbaada. Egaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyya, ani harkuma tokkoon hin gaa kaameeraa isinii maraa jira malee, isin immoo viidiyoo daawwadhaa isin jedha, like, subscribe, share godhaa isinin jenna. Kunoo bifa kanaan qopheessinee jirra waan taaneefi kana fakkaata, akkatti bareedaa. Egaa daawwadhaa isin jenna, nyaachuudhaaf baay'ee nyaata bareedaa tahee jira, nyaata bareedduu isaa ta'ee jira jechuudha. Nyaata akka gaariitti quality isaa eeggate jechuun nyaata isaanii kana jechuudha. Kanaafuu isinilleen akka yoo feetan ofii keessa illee hojjetattanii nyaachuu, yoo feetan immoo hojjedha isiniin jedhame taanaan bifuma kanaan hojjetamaa, naman dhibuu isiniin jedha. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, hundi keessaniyyuu haa nyaannu, kotta haa nyaannu isiniin jedha. Haa nyaannu isiniin jedha. Bismillah. Baay'ee tokko waan tokko bareeda. Bareeda bareeda. Ni mi'a.